Kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu kun qophii keenya addaa dhimma filannoo Itoophiyaa kan marsaa torbaffaa bara 2018 gaggeeffameen wal qabate hayyuu siyaasaa obbo Gaarumaa Nafabaasaa waliin turtii taasisuuf deemna. Turtii keenya irraa keessattis dhimma filannoo Itoophiyaa irratti taajjabbiin isaanii ija ogummaatiin ija ayyummaatiin akkamiin ilaalama waan jedhu turtii waliin taasisna. Obbo Gaarumaa Nafabaasaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil-addunyaatiin digirii jalqaba. Hariiroo idil-addunyaatiin digirii lammaffaa akkasumas peace and security yookaan nageenyaaf tasgabbiidhaanis digirii lammaffaa kan hojjetanidha. Hayyuu kanarraa gaa waa hedduu barattu waa hedduu banneedheen abdii qaba. Nu waliin tura. Keessummaa keenya yeroo keenya kabajanii istiidiyoo keenyatti argamu keessaniif guddaa isin galateeffannaa. Galatoomaa. Galatoomaa isinis carraa kana naa kennuu keessaniif guddaa galatoomaan jedha. Tole galatoomaa. Egaa Itoophiyaan bara kana filannoo marsaa torbaffaa gaggeessitee jirti. Filannoo kana keessattis yaadonni garaagaraa ka'aa turaniiru. Filannoo Itoophiyaa kun taajjabdoota idil-addunyaatiinis taajjabdoota biyya keessaatiinis qaamolee dhaabbilee siivilii garaagaraatiinis taajjabamaatiin ture. Akka hayyuu tokkootti taajjabbiin keessa maal fakkaata ture? Galatoomaa. Filannoon marsaa torbaffaa kun seena qabeessa jedhamuu danda'a. Barbaachisummaa isaarraa kaanee yoo ilaalle marsaa torbaffaa kun akka gaggeeffamuuf heera mootummaa jira. Akkasumas uummanni aangoo bakka buutotaaf kenne waggaa 5 yoo fixe lammaffaa irra deebi'amee filachuun hin barbaachisa jechuudha waggaa 5 taananiif. Inni sadaffaan akka addunyaatti mootummaan tokko aangootti fufuuf waan gochuu qabu filannoo gaggeessuu qaba jechuudha. Seera qabeessa ta'uusaa. Addunyaa irratti hariiroo addunyaa akkasuma waliigaltee adda addaa taasisuu irratti rakkoo furuu irratti uummanni sadarkaa addunyaa irra jiru akka shakkiitiin ilaala jechuudha. Mootummaan filannoo gaggeessuuf dirqama qabaata jechuudha. Kanaaf filannoon baranaa seena qabeessa nagaatiin karaa nagaatiin kan gaggeeffamedha. Akkasumas qophiin dura mootummaan itti qophaa'ee filannoo kun akka gaggeeffamu taasise karaa boordii filannoo dhimmichi akka galma ga'u waan hojjetame waan ta'eef waan gaariidha jedhamee fudhatamuu danda'a. Uummanni karaa kanaan bahee karaa nagaa qabeessan halkan sa'aatii 12 irraa ka'ee achi dhaabbatee guyyaa guutuu filachaa kan oole waan abdii qaba jechuudha. Tokko milkaa'ina darbeerraa fuula duratti milkaa'inni amma argame kun itti fufuu qabaa kan jiru jiraachuu qaba jechuudha. Amantaa kaardii irratti kaardiidhaan mootummaa jijjiiraa. Kaardiidhaan waan imaammata tokko barbaachisu sanatti fufsiisuu danda'a jedhee waan amaneef amantaa kanarraa ka'ee uummanni filannoo kan gaggeesse jechuudha. Taajjabnoonni biyyoota adda addaarraa dhufan yookaan gamtaa Afrikaa akkasumas IGAD irraa warri dhufanii taajjaban waan baay'eedha kan jechaa jiranii. Filannoon sun naga qabeessa ta'uusaa uummannis kan itti gammade ta'uusaa bahee filachaa jiraachuu isaati kan ibsanii. Kanaaf wanti nuyi illee lafarratti ilaalaa turre uummanni gammachuudhaan kaardiidhaan mootummaa jijjiiru yookaan itti fufsiisuu kan qabu ta'uusaati kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf abdii guddaa kan qabu aadaan siyaasaa kanaan dura ture yookaan political culture kan jedhamu kun jijjiiramaa jiraachuusaa uummanni kaardiitti kan amanaa jiraachuu ta'uusaa kan agarsiisu. Fuula durattis taanaan kaardiidhaan aangoo qabachuun akka baratamaa akka jiru kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf inni kun waan taajjabbiin warra taajjabdoonni biyya alaas dhufan sadarkaa addunyaattis IGADirraa dhufan illee kanuma kan ibsaa jirani nuyillee lafarratti kan ilaalaa turre kanuma jechuudha. Keessumattuu akka isinuu kaastan mootummaan tokko jijjiiramuudhaaf yookaan mootummaan biraa aangoo qabachuudhaaf filannoo murteessaa akka ta'e keessumatti Itoophiyaa keessatti biyya sirna federaalizimiin bultu keessatti dimokiraasiin baay'ee murteessaadha. Sirna dimokiraasii keessaa immoo adeemsi tokko filannoodha. Kanaaf ijaarsa sirna dimokiraasii keessatti gaheen filannoon qabu maalidha? Itoophiyaadhaaf hiika akkamii qaba? Filannoon ijaarsa sirna dimokiraasii keessatti baay'ee murteessaadha. Dimokiraasii ijaaruuf filannoon
bu'uura jedhamuu hin danda'amu. Kanneen dhimmoonni kan jiran illee yoo ta'e filannoon bu'uura jedhamee fudhatamuu danda'a jechuudha. Biyyi keenya yeroo marsaa torbaffaaf yommuu kana itti fuftee filannoo gaggeessitu baratamaa deema jechuudha. Filannoon marsaa ja'affaa uummanni akkamittiin hirmaachaa ture jennee kan baranaa wajjin marsaa torbaffaa wajjin wal bira qabne yoo laallu garaagarummaa guddaa jira jechuudha. Naga qabeessummaa isaa wajjin kutannoo hawaasni kana irratti qabu, lammiin qabu, akkasumas mootummaan filannoodhaan mootummaa jijjiiruu qawweedhaan otoo hin ta'in filannoodhaan kaardiidhaan jijjiiruun akka itti fufu akka baratamu gochuudha jechuudha. Kanaaf filannoon bu'uura sirna dimokiraasii keessumaa siyaasa wajjin aadaa siyaasaa keenya jijjiiruu keessatti uummanni aadaa siyaasaa kaardiidhaan nama jijjiiruu baratama akka deemu akka baratamaas dhufe kan agarsiisudha jechuudha. Kanaaf filannoon murteessaadha. Yeroo saatoon darbiin eeggatame qophiin gahaatti taasifame filannoo gaggeessuun murteessaadha waan ta'een bu'uuraadha jedhamee fudhatamuu danda'a. Tole galatooma. Keessumatti immoo filannoon Itoophiyaadha. Marsaa torbaffaarra jira erga heerri biyyattii ragga'ee booda jechaadha. Kana keessatti marsaa ja'an darbanitti adeemsi Itoophiyaan keessa turte keessumaa gara jalqabaa yoo laalle nagaa fi nagaan boora'uu wal makaa deemaa ture. Otuma filannoonis jiru waraansi ture fakkeenya bara 1997 fakkeenya fudhachuu dandeenya lubbuun namoota baay'ee Finfinnee kana faarratti darbaatiin ture. Kanaaf mee isiniin adeemsi Itoophiyaan keessa turte amma irra geesse kun akka keessanitti akkamitti ilaalama? Filannoon bara baraan waggaa 5 gaggeeffamaa ture waan baay'ee nu barsiiseera jechuu dandeenya. Filannoodhuma isa gaggeessuun mataansaa murteessaadha jechuudha. Otoo nambisiin yeroon isaa eegamee akka gaggeeffamu gochuun waan barsiisuu qaba jechuudha mataa isaatti. Kanaaf filannoo marsaa tokkoffaarraa inni lammaffaa waan barate qaba. Inni sadaffaa isa lammaffaarraa waan barate qaba. Inni shanaffaan arfaffaarraa waan barate qaba. Marsaan torbaffaa kun ja'affaarraa waa hedduudha kan barate jechuudha. Tokkoffaa nagaadhaan filannoon kun akka gaggeeffamu gochuun mootummaan itti qophaa'ee boordiin filannoo itti qophaa'ee rakkoon tokko otoo hin uumamin uummanni waan barbaade filachuu akka danda'u gochuu irratti hojii guddaatu hojjetame jechuudha. Kan darbe irraa kan baratamedha kun. Amma filannoo marsaa bara 1997 taasifame jeequmsaan kan guutame ture. Even amma mootummaa garagalchuutti kan deemame. Meeshaadhaan deeggaramee waraanni adda addaa qophaa'ee mootummaa jigsuuf filannootti kan hinaman garuu sababa filannoo taasifame jeequmsa kaasuu fi mootummaa garagalchuu wanni qophaa'amaa ture jira jechuudha. Inni sun isa taanu irraa barate karaa nagaatiin akka gaggeeffamu godhe. Uummanni illee sanarraa barate jechuudha kan filatu. Kanaaf bara baraan fooyya'aa kan dhufe nageenyis bara baraan kan dhufe filannoo irratti uummannis filannoodhaan mootummaa ijaara bakka buuta tokko dhiyeeffadheen ilaala ijaara jedhee dhufuunsaa tamanuunsaa sun aadaa siyaasaa fooyya'aa dhufe ta'uu. Siyaasa nama humnaan otoo hin ta'in karaa nagaatiin mariidhaan rakkoo hiikaa deemna kan jedhu amantaan akkasii jabaachaa guddachaa dhufe ta'uusaa kan agarsiisu jechuudha wal bira qabnee yoo ilaallu. Hirmaannaan uummataa akka malee dabalee kan itti dhufedha. Gara uummata miiliyoona 54 oltu filannoo baranaa kanaaf hirmaate galmaa'uu duwwaa otoo hin taane sagalee isaanii kennaa turan jechaadha. Kanaaf uummanni kun immoo akkasuma dura kaastan ganama isaa 12 irraa kaasee amma halkan keessaa 6 isaa 7tti turee filachuudhaaf taa'e tureera. Akka kanatti hirmaachuun kun hiika maalii qaba? Uummanni keenya maal baratee laata? Filannoon kun akka gaggeeffamne dhiibbaa guddaatu ture. Dhiibbaa keessaa falaan wanni ta'e wanni sirna kana Itoophiyaan gara dimokiraasiitti akka isheen hin ceene rakkoo keessa akka turtu walitti bu'iinsi akka jiraatu kanaan akka turtu kan barbaadu hedduu ture. Qaamni alaas Itoophiyaan biyya nagaa qabeettii miti biyya dimokiraatawaa ta'uu hin dandeessu jedhanii warri amananii mormitoota mootummaa wajjin walitti dhufan wajjin hidhatanii wanni taasisaa turan jira jechuudha. Wanni sooshaal miidiyaa irratti arginu, miidiyaa adda addaa irratti arginu, waltajjii adda addaa irratti arginu beekuun biyya nagaa miti filannoo gaggeessuu hin dandeessu jedhame wanni itti deemamaa ture jira jechuudha. Haa ta'u malee uummanni
filannootti amaneera jechuudha. Biyya kana kanan aangootti fidus kan aangoo buusus filannoodhaan mariidhaan kaardiidhaan ta'uu qaba jedhee amanee jira jechuudha. Uummanni kutannoo kanaan kan gara filannootti bahe. Galmaa'uu isaarraa jalqabee baay'ina nama miliyoona 54 jechuun salphaa miti. Biyyoonni tokko muraasa kan galmaa'u kan filatus muraasa. Kun rikoordiin isaa guddaadha jechuudha. Haala kanaan galmaa'ee kaardii fudhatee guyyaa filannoon ga'u qophii taasisee halkan ka'ee sa'aatii 12 hamma yeroon filannoo ga'utti itti deemuunsaa kun kutannoo agarsiisa jechuudha. Milkaa'ina irraa ta'uu danda'a, abdii fuuldura irraa ta'uu danda'a, waan keessatti horatee fi waan mormitoonni jedhu faallaa isaanii kan deeme ta'uu isaati kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf inni kun sochiin kun haalli uummataa waan guddaa waan nama gammachiisu demokraasiitti filannootti kan amanuu ta'uusaa guddachaa dhufuu isaati jechuudha kan agarsiisu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa obbo Gaarumaan Afabaasaa waliin turtiin taasisaa jirru akkuma itti fufetti jira. Obbo Gaarumaan hayyuu saayinsii siyaasaati. Dhimmi irratti haasofnu immoo dhimma filannoo marsaa 7ffaa irrattidha. Nu waliin tura ammas. Hirmaannaa uummata keenyaa taajabdoonni gaadis taajabdoonni kan gamtaa Afrikaatis waan kana ajaa'ibsiifatanii akka waan akka kanaa kana keessumatti kan igaadi bakka bu'aan igaadi akka isaan jedhanitti waan akka kanaa kana biyyoota biraa irratti hin argine waan jedhu kaasaa turaniiti. Kun mee erga akkamii dabarsaa barnoota akkamii dabarsame? Dhugaa dubbachuuf hoogganaan igaad kan kaase jette sirriidha jechuudha. Waan addaati kan mul'achaa jiru. Karaa nagaa akkuma duraan jenne karaa nagaatti deemamuun isaa kun biyyoota kaan keessatti jeequmsaanii filannoon kan xumuramu. Jeequmsaanii sochii yommuu taasisan beeksisuu keessatti wanni ta'u jeequmsa makateeti. Waan filannoo baranaa kana 2010 marsaa 7ffaa kan adda godhu kanaa jechuudha. Kanaaf ollaa keenya fudhachuu dandeenya kan akka Keeniyaa kana yoo fudhatte yeroo hunda jeequmsaanii kan xumuramu. Walimachuudhaan kan xumuramu. Hangam keenya kan fooyya'e ta'u qophii taasifamerraa hangam kan fooyya'e ta'u kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf waliigalaan warri eeyyuu hirmaatanii achirratti waan yaada kennan illee arginee jirra jechuudha. Kanaaf inni kun abdii kan namaa kennu fuulduratti kan nu deemsisuu danda'u misooma keenya kan itti fufsiisuu kan danda'u waan ta'eef inni kun jajjabaatee itti fufuu qabaa kan jedhu. Biyyoota Afrikaa kaaniif illee barnoota akka ta'uu danda'u jechuudha. Barnoota guddaadha kan inni ta'u. Filannoon maal suutuma suuta fooyya'uu danda'a. Dimokiraasii halkan tokkotti hin ijaaramu akkuma beektu. Warri dimokiraasii irra geenya jedhan waggaa 300 waggaa 200 shaakalaniiti. Har'a yuunivarsaal dimokiraasii jedhamee kan ittiin addunyaa irratti ittiin ibsamu jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti filannoon haa gaggeeffamu malee piraaktisii dimokiraasii ganaa kan suuta deemaa jiru jechuudha. Kallattii sana qabatee itti deemaa jira. Haalli mijataan jira jenneeti kan amma waan amma jiru appirisheet gochaa jiru. Kanaaf inni kun fuulduratti cimaa kan deemu garuu waan adda godhu kutannoo uummataa fi kutannoo mootummaa waan filannoo irraa kaasee dimokiraasii diriirsuu dagaagsuu wanni godhamaa jiru kun abdii guddaadha kan namaa kennu jechuudha. Kanaaf waan guddaa taasifamaa jira keessumaa gaanfa Afrikaa keessatti dhimmi kun dhimma guddaa dhimma nama jajjabeessuudha jennee fudhachuu dandeenya. Tole galatooma keessumatti bara kana filannoo alanaa kana jechuudha namni paartilee siyaasaa kan aangoorra jiru dabalatee gara 42 oliitu irratti hirmaate. Filannoon baranaa kun morkattoota kaaniifis haa ta'u mootummaa aangoorra jiruufis barnoota akkamii dabarsuu danda'a? Filannoon kun paartileen siyaasaa haala uummataa kana akka isaan jedhan isaan taasisaa jechuudha. Uummanni karaa nagaan bahee filachuunsaa, uummanni kaardiitti amanuusaa, kutannoodhaan itti deemuusaa, nagaa barbaaduusaa paartileen siyaasaa kanarra deemuu hin danda'an jechuudha. Waan lafarra jiru waan ta'eef. Paartileen siyaasaas morkattoonni karaa nagaatiin sagalee nuu kenname fudhanne mana maree sadarkaadhaan jirurra seenne biyya kana bulchinaa jedhanii abdii qaban kana fudhachuun hin dirqamu jechuudha. Sagalee uummataa murtii uummataa fudhachuuf ni dirqamu jechuudha. Kanaaf karaa hundaanuu
filannoon kun milkaadha hanga amma jirutti milkaadha kan jennuufi kanaaf karaa mormitootaa rakkoon adda addaa uumame deeggartoonni isaanii ka'anii filattoota irratti qaama mormaa isaanii irratti qaama adda addaa irratti wanni tarkaanfii fudhachuuf socho'an mul'atu jechuudha. Naga qabeessadha kan jennu tokko sagan. Deeggartoonnis karaa sirrii ta'een kaardii isaaniitiin jijjiiruuf wanna qophaa'an ta'uusaa kan agarsiisuuf naga qabeessa kan jennu isa kana jechuudha. Kanaaf haalli jiru karaa paartilee morkattootaan jirus karaa mootummaa kan jirus haalli uummataas nagaa fi tasgabbii irratti kan hundaa'e filannoon gaggeeffame waan ta'eef inni kun bu'uura dimokiraasii ijaaraa fuulduratti itti fufsiisaa kan jennuuf isa kanaaf jechuudha. Yeroo kanatti immoo keessumatti taajjabdoonni alaallee wanti isaan akka recommendation yookaan akka yabootti isaan kaa'an maalidha? Inclusive dialogue yookaan mariin hunda hammate akka gaggeeffamudha. Kanaaf warreen gara dimokiraasiitti akka dhufaniif mootummaa jijjiiruudhaaf filannoon gahaa akka ta'e akka hubataniif isin yaadni asirratti qabdan maali? Paartileen siyaasaa dhiibamna jedhanii filannoo kana keessaa uf baasan qaamni biraa ta'uu hin baasin uf baasan miidhamaniiru dogoggoraniiru jedheen fudhan. Yeroo hundaa waan hundaa milkaa ta'ee mijaa ta'een argamu. Qabsoo kun qabsoodha. Paartileen siyaasaa yommuu uummatatti dhiyaatanii sagantaa isaanii ibsatan na filadhaa jedhan uummatatti isaan madaala. Mootummaa miti jechuudha. Uummanni kaardii sana fuudhee imaammata isaaniif sagantaa isaanii ilaalee filannoo kaardii isaanii maqaa isaaniitiin kaardii korojoo keessa buusa jechuudha. Carraa kana itti fayyadamuu dhabuun hanqina isaaniitiin fudhadhan. Karaa seera qabeessa ta'een karaa nagaan dorgommii gaggeessuu qabu turan jechuudha. Kanaaf inni kun ufumaa wanni ilaaluu qaban ufumaa madaaluu kan qaban jedheen fudhadha. Inclusive ta'uu qaba. Inclusive dialogiin kun jiraachuu qaba jedhamee kan ka'e tarii Koomishinii Araaraa Biyyoolessaa wajjin wal qabatee Koomishinii Araaraa Biyyoolessaa akkuma beektu qaama hundaayyuu affeeree jira. Qaama biyya keessaas qaama alaas nagalcha kan jiru hundaa affeeree jira. Akkasumas warra loltoota kanas affeeree jira. Karaa nagaatiin mariin gaggeeffame warri bosonaas galanii marii gaggeessanii karaa nagaatiin filannoon gaggeeffame aangoo biyyaa qabachuu danda'u jedhamee carraan kun kennameefii jira jechuudha. Haa ta'u malee carraa kanatti hin fayyadamne. Carraa kanatti kan hin fayyadamne yoo ta'e maal gochuu qaba mootummaan? Seera eegsisuu qaba jechuudha. Seerri olaantummaan seeraa mirkanaa'uu qaba. Seerri eegamuu qaba jechuudha. Ammas gara fuulduraatti mootummaan marii kana bal'isee itti deemee carraa kana bal'isee kenne ammas qaamni hirmaachuu barbaadu yoo jiraate dhufee akka hirmaachuu gochuun itti deemamuu qaba jechuudha. Isaanis gama isaaniitiin maal barbaadu gaaffiin isaanii maaliidha? Warri bosonaas haa ta'anii filannoo kana keessatti hirmaachuu hin dandeenyu dhiibamni irraa kan jedhu kun maali rakkoon isaanii? Maaltu isaan hanqate? Maali gaaffiin isaanii kan jedhu kun ilaalamuu qaba isaanis dhiyeeffachuu qabu. Yoo kana ta'uu hin baanne akkanumatti kaanii aangoo qabachuun qawweedhaan aangoo qabachuun kan hin danda'amne ta'uu isaati. Uummanni waan agarsiisaa jiru kana jechuudha. Kaardiidhaan filachuun isaa kun bahee filachuun isaa kun meeshaadhaan aangoo qabachuun hin danda'amu kan jedhu kan agarsiisaa jira jechuudha. Kanaaf ammallee karaa lamaaniinuu mariin gaggeeffamee fuulduratti akkamittiin hirmaachuu dandeenya? Akkamittiin gara aangootti dhufuu dandeenya kan jedhu irratti ilaalanii mari'achuu qabu jechuudha. Warri mormitootaas warri hidhattoonni bosona jiras karaa qawweedhaan mo'achuun kan hin danda'amne ta'u baay'ee kan yeroo booddeetti hafaara jechuudha. Yeroo ammaa jaarraa 19ffaa keessaati. Qawweedhaan riphee lolaa ta'anii waraananii mootummaa mo'atanii aangoo qabachuun haalli addunyaa hin eeyyamu jechuudha. Mijataa miti isaaniif mijataa miti. Haalli biyya keessaa mijataa miti. Aangoodhuma qabachuuf. Innis maaliif barbaachisaa? Carraan otoo jiru asii. Carraan filannoo otoo jiru karaa nagaa aangoo qabachuun otoo jiru kuni maaliif barbaachisaa kan jedhu uf gaafachuu qabu jechuudha. Kanaaf mootummaanis gama isaatiin kan deeme isaanis deemanii walitti dhufanii marii gaggeessanii
nagaa buusuutu irra barbaachisaa kan jiru. Filannoo uummanni Itoophiyaatti injifateedha. Filannoo itti injifate kan immoo akka milkaa'uu fi gahee guddaa shoora olaanaa kan taphate boordii filannoo biyyaalessaa akka ta'es taajjabdoonni gamtaa Afrikaas kan Igaadis akkasumas illee qaamoleen adda addaa imbaasii Ingiliz dabalatee boordii filannoo biyyaalessaatiin baga gammaddan jechaatiin turanii. Kanaaf boordiin filannoo biyyaalessaa riifoormii caasaarraa kaasee hanga teknoolojii fayyadamuutti deemuusaas kaasanii jiru. Isinimee gahee yookaan gumaachi boordiin filannoo biyyaalessaa taasise akkamitti ilaaltan? Dhugaa dubbachuuf boordiin filannoo biyyoolessaa hojii guddaa hojjete jennee ilaalla. Aangootti kenname, ergamatti kenname hundaa fudhatee kallattii labsii waliigalaa kennameef irratti hundaa'e hojii isaa hojjeteera jechuun ni danda'ama. Paartilee siyaasaa kaadhimamtoota galmeessisuu, akka filatan gochuu, akka beeksisan gochuu, sagantaa kana baasuu, maateeriyaalii filannoo kana geejjibsiisuu hojii guddaadha jechuudha. Kanaaf siistama teknooloojiitti onlaayinii kanatti fayyadamuun waan ammayyeessanii filannoon kun salphaa akka ta'u, filattootaaf mijataa akka ta'u gochuu fi namni lammiin gara miiliyoona 54 ta'u sun akka galmaa'u kana keessummeessuun hojii guddaadha jechuudha. Kanaaf boordiin filannoo galata qaba jedhee yaada. Injifannoon tokko kan argame karuma isaati jennee kan fudhannoodha. Otoo boordiin filannoo haala kana mijeessine dhimmoonni jennu kun milkaa'inni amma jennee haasofnu kun galman ga'u jechuun danda'ama jechuudha. Kanaaf riifoormiin gaggeeffame bu'a qabeessa. Irra caalallee iddootti onlaayiniidhaan galmeen gaggeeffamuu dadhabe fuulduratti wanni fooyyessu jiraachuu danda'a. Iddootti rakkoo tokko tokkoon filannoon hin gaggeeffamne akka gaggeeffamu gochuu haala mijeessuu danda'a. Fuula durattis waliigalaan filannoo kanneeniif haala mijeessuu kan danda'u humna akkasii horatee jira jechuudha. Kanaaf boordiin filannoo hojii guddaa hojjete. Inumaayyuu haala addaatiin qaamonni duraan ibsite sun appreciate gochuun isaanii waan sirriidha. Nu illee kan laallu kanuma jechuudha. Uummanni illee kan galateeffatu lafarratti ilaalee buufata filannootti akkasumas naannoo filannoo irratti wanti ilaalamee uummanni galata galchaa jiru tokko isa kana jechuudha waan ilaalaa jiru. Kanaaf boordii filannoo galata guddaa qaba jedheen ilaala. Gaaffii dhumaa akka nu ta'uuf ijaarsa sirna dimookiraasiitti jirti. Ijaarsa sirna dimookiraasii immoo adeemsa yeroo tokkoon kan goolabamu miti. Kanaaf ijaarsa sirna dimookiraasii kana fiixaan baasuuf milkeessuuf paartilee siyaasaas haa ta'u uummata keenyas haa ta'u qaama dhimmi ilaalu hundarraa maaltu eegama akka yabootti yookaan akka dhaamsaatti wanti jettan? Tole akkuma jette dimookiraasiin adeemsa. Ijaarsa dimookiraasii gaggeessuuf adeemsa hedduudha kan barbaachisu. Dimookiraasiin filannoo qofaa miti. Tokko ilaalcha jechuudha. Ilaalcha fooyyessuu, filannootti amanuu, walqixxummaatti amanuu, waliin jiraachuutti amanuu, wal danda'uutti amanuu kana kan barbaachisu jechuudha. Kanaaf dimookiraasii kan ijaaru qaama tokko qofaa miti. Qaamolee hunda lammiin hundaa keessatti hirmaannaa fudhachuu qaba jechuudha. Dhaabbileen siviilii, civic association kan jedhaman, dargaggoonni, waldaaleen hedduun, paartileen siyaasaa, dhaabbileen dimookiraasii kan jedhaman hunda, dhaabbileen mirga namoomaa kun kanarratti hirmaachuu qabu jechuudha. Sochii adda addaa taasisanii akkaataa kamiin dimookiraasii biyya keenya guddisaa deemna, akkaataa kamiin beeksisaa deemna, akkaataa kamiin aadaa siyaasaa keenya fooyyessaa deemna kan jedhu irratti marii guddaa gaggeessuu barbaachisa. Hubannoo kennuu barbaachisa. Waltajjii yeroo takkaa qofaa otoo hin ta'in miidiyaa irratti dhaabbatan itti fufuu qaba. Dhaabbileen kana hojjetan jiraachuu qabu jechuudha dhaabbataan. Kanaaf isa kana walii galaan lammiin akkaataa kamiin hirmaatee irratti hojjechuu qaba kan jedhu mootummaan illee haalli mijatee dhimmoota kana raawwachuu akka danda'u mijeessuun hirmaannaa kaanis bal'isuun murteessaadha jechuudha. Tole obbo Gaarumaa Nafa Baasaa Hayyuu saayinsii siyaasaatii fi hariiroo idil addunyaa yaada bal'aa dhimma filannoo marsaa 7ffaa biyyi keenya gaggeessite irratti yaada bal'aa waan nu kennitaniif guddaa isin galateeffanna. Galatooma. Isinis carraa kana naa kennitanii yaada koo akkan ibsadhu waan gootaniif guddaa si galateeffachuu barbaada. Galatooma.
Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa obbo Gaarumaa Nafabaasaa hayyuu saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa waliin turtiin taasisne kana fakkaata ture. Hanga xumuraatti nu dhaggeeffachuuf nu daawwachuu keessaniif guddaa isin galateeffannaa. Nagaan nu tura.